Faarfannaa kan isin affeereeraa dhaggeeffadhaa. Maqaan Waaqayyo Gooftaa maccaa galateeffamu. Galanni Waaqayyo akkam jirtu nagaa keessanii. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Waaqayyo amanamaadha. Galanni bara baraan isaaf haa ta'u. Yeroo hundumaa yeroottis yeroo malees Waaqi keenya guddaadha, amanamaadha. Guddina isaa eenyu qixxeessuu hin dandeenye. Hundumti keessan baga ayyaana jala bultii du'aa ka'uu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin geessan isiniin jedha. Maqaan Waaqayyo Gooftaa maccaa haa ulfaatu. Yesuus Kiristoos bara baraan Gooftaadha. Inni waggoota dheeraa dura du'ee irra deebi'ee du'a miti. Nuyi garuu irra deddeebinee yaadanna. Yeroo irra deddeebinee yaadannu kana keessatti immoo waan yaadannu qabna. Keessumaa waldaan kiristaanaa warri duuka buutuusaa taate, warri itti amantan, warri dhalachuusaa, du'uusaa, nuuf dhiigasaa dhangalaasuusaa, nuuf golgotatti ol ba'uusaa, nuuf harkisaasu waraanamuusaa, nuuf ba'aa sana baachuusaa warri amannu har'aa yeroo kanaa bifa addaan yaadannoo addaan ayyaan du'aa ka'uu jala bultiisaa kana ayyaaneffachuuf itti adeemaa. Keessa keenyatti ayyaana Waaqayyoo dadhabe, keessa keenyatti waa'ee mootummaan Waaqayyoo dhufuunsaa jala ga'uusaa laafee yoo jiraate yeroo itti jabeeffannu, yeroo itti kaanu, yeroo itti humna keenya haareeffannudha. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Kaleessa keessa keenyatti waldaa kiristaanaa keessatti kan du'e kan fakkaate har'a yeroon itti keessa keenya dadammaquudha. Ayyaana du'aa ka'uu kanaani wanti keessa waldaa kiristaanaatti du'e, wanti keessa amantootaatti du'e, wanti keessa namootaatti dadhabe yeroon itti ija godhatee ka'ee biqiluu jalqabudha. Maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Akkuma beeknu biyya faranjii keessatti bifa hindaaqqoo hanqaaquu kee abaatu waan garaagaraa hojjetanii shaamaallee hojii kunoo shaamaan tokkollee fuula koo dura jira. Bifa sanaan kan hojjetame akka kanatti kan isaanii bifa fakkeenya sana ka'aniitti wanta haaraan waan awwaala keessaa yeroo ba'u, wanta haaraan garaa keessaa yeroo ba'u, wanta haaraan nama keessaa, wanta haaraan jireenya keessaa yeroo ba'u akkas fakkeessanii kabaju. Garuu keessa isaaniitti akka isaan kabajanii Waaqayyoo tu beeka, hin beennu. Anis kan koon beekaa, isinillee kan keessan beektu. Waaqayyo Gooftaan maccaa haa galateeffamu. Galanni Waaqayyo keenyaaf haa ta'u. Waa tokkoon beeka, waa tokko beekna. Hundumti keenya irra garuu waa tokko jechuun barbaada. Wanti keessa koof keessa keessanitti dadhabe yoo jiraate, wanti keessa keenyatti waldaa kiristaanaa keessatti dadhabe yoo jiraate, har'a ayyaana Waaqayyo sanaan du'aa ka'uu sanaan deebi'ee aareeffama. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Sababni isaa yeroo kanatti kana dubbatamaa naan jechuu dandeessu ta'a. Eeyyee hin dubbatama. Waaqayyo haa ulfaatu. Yeroo hundumaa Waaqi keenya haaraadha. Yeroo hundumaa jireenyi amantii keessa jiraatan namni Waaqayyotti amanatu, namni karaa barbaade yoo ta'u Waaqayyoon amanatu yeroo hundumaa jireenyi isaa waa'ee moofa'uutu hin taane waa'ee haara'uu yaada. Yerootti biyyi lafaa haala isheen itti raafamaa jirtu, waan ishee irratti raafamaa jirtu, dhukkuba addunyaa raasaa jiru kana hin beekna. Waa'ee dhukkuba addunyaa raasuutu hin taane waa'ee Waaqa hundumaa danda'u dubbachuutu nuuf ta'a. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Dhukkubichi hin dhufe yeroo isaa eeggatee hin deema. Karri hundumtuu immoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessa yeroo jiraannu jireenya bara baraati. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Amanaan tokko yookaan amantuun tokko lafa kaatee beekti, dhufaatii isaa beekti, dhufaatii isaa beeka. Lafa galu galma isaa immoo beeka. Namni galma isaa beeku waan karaa keessatti isa mudatuuf hin yaadda'u, waan karaa keessatti isa mudatuuf hin raafamu.
sababi isaa isa lafaa isa kaasee isa deemsisuu jalqabe gooftaan Yesuus Kiristoos hamma dhuma jireenya biyya lafaatti hamma dhuma bara baraatti isaa wajjiniin jira. Kanaaf buleessi keenya hojjetaan Waaqayyoo kan ture Phaawulos akkas jedhe, anaaf karri hundumtuuyyuu jireenyuma jedhe maqaa Waaqayyoo ulfaatu du'is jireenyas Kiristoos keessatti anaaf maal godhe bu'aa kooti jedhe maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Kanaaf haala yeroo sodaanne hin raafamnu. Isas immoo akkas jedhe sagaleen Waaqayyoo. Mee sagalee kana dubbiseenii ittiin amma ayyaanni Waaqayyoo naaf kenname Waaqayyoon walii wajjin akka kadhannu barbaada. Waaqayyo gooftaan isin haa eebbisu obboloota koo eebbifamaa. Yeroo ayyaana du'aa ka'uu jala jirra guyyaa lakkaa'ateera yeroo itti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uusaa itti yaadannu itti waa ayyaaneffannu itti keessa namootaatti waggoota darban kee wanti itti dadhabaa turre hundumtuu amma jireenya haaraa bifa haaraan keessa keenyaa ka'u Waaqayyo gooftaan maccaa haa galateeffamu. Mee sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon dubbisa. Dhiifama naa godha sagalee. Batinaniftu akasit ni bunan beka. Akeeka nuuf qaba maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbii Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbiseeni Waaqayyoon walii wajjin sagalee makanaan kadhannaa. Nan kadhadha Waaqayyoon amma yaanni Waaqayyoo naaf baay'ate sagalee kanaan. Sagaleen kun akkas jedha mata dureen isaayyuu Yesuus namoota gara boqonnaatti waamuu isaa jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 haga dhumaatti kan jiru maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Akkas jedha sagaleen kun, Yesuus itti fufee isin warri itti dadhabdan dhamaatan ba'anis kan isinitti ulfaate hundinuu gara koo kottaa. An boqonnaa isiniif nan kennaa. An boqonnaa isiniifan kennaa. Waanjoo koo fuudhaatii baadhaa. Ana irraa baraa. An garraamiidha. Kan gadi of deebises boqonnaa lubbuu keessaniif in argattu. Ameen. 28-29 dubbise maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Maal godha kan itti dadhabdan kan itti dhamaatan hundumaa ba'aan keessan kan isinitti ulfaate maal godha gara koo kottaa. Gara koo kottaa. Maqaan Waaqayyoo haa ulfaatu. Har'a eenyu laata kan ba'aasaa dhugaan fudhatee gara gooftaa dhaqu. Gara koo kottaa. Sababii du'uu isaati, sababii fannifamuu isaati, sababii dhiphachuu isaati biyya lafaa kana oolchuudhaaf, biyya lafaa kana fayyisuudhaaf, sababii inni harka isaa kana diriirsee akkasittiin fannoo irra nuuf oolee uniin fayyisuuf harki isaa kun yeroo akkasittiin diriire isa karaa hundumaa isinitti ulfaate. Yeroo asii harki isaa diriire, yeroo asii harki isaa kun barruun isaa kun rukutamu mataa isaa irra gonfoo dhiphinaa yookaan gonfoo qoraattii jabaatu kaa'amee jira ture. Dhiigatu dafqa ture. Miilla isaas akkasuma waraanamee rukutamee jira ture. Sun hundumaa eenyuuf ta'e karaa hundumaatiin yeroo biyya lafaa kana ga'aa jirtu waraansa karaa hundumaatiin sitti dhufu ba'aa karaa hundumaatiin sitti dhufu maal godheen fudhadhuu gara koo kottu ani sirra ani nan baadhaa. Obboloota koo yoo ba'aan ulfaate irra dhala keenya mucaa keenya ishee kamirraa akka itti fuunee baachuu barbaanna laata. Abboota keenya abbaa haadha keenya warra kamirraa akka itti fuunee baachuu barbaanna laata. Fira keenya warra kamirraa akka itti fuunee baachuu barbaanna laata. Abbaan keenya garuu garraamiidha akkuma ofiin jedhe garraamiidha waaqa gaariidha gatii ta'ee fi ba'aan kan isinitti ulfaate ittiin dhiphatinaa ittiin rakkatinaa ittiin raafaminaa ofii keessanii waayyuu gochuu hin dandeessanii. Harki koo inni gaafa waraaname sun barruun koo sun isiniif ba'icha baachuudhaaf waraaname isiniif ba'icha baachuudhaaf gonfoo dhiphinaa
mataa koottan fudhadhe dhiigan dafqe nan rukutame qaamni koo kun sababa keessanitti madaa'eera. Isin madaa'uun isin irra hin jiru, isin baabaachuun isin irra hin jiru, isin dadhabuun isin irra hin jiru. Fudhadhaa gara koo kottaan isin irraan boqochiisa. Maqaan Waaqayyo haa ulfaatu. Riilloobanii aseen har'a gooftaan keenya Yesuus Kiristoos har'a isa kan akka yaadannu har'a warri ba'an isinitti ulfaatu. Ani immoo maal jedhan ani garraamiidha anarraa immoo baraa jedhe akkas duwwaa jedhe monniif. Ani garraamiidha anarraa immoo baraa. Ani Waaqa gaariidha anarraa immoo baraa. Ani Waaqa hundumaaf obsuudha anarraa immoo baraa. Ani Waaqa hundumaa jaallatuudha anarraa immoo baraa. Ani Waaqa hundumaa danda'uudha anarraa immoo baraa. Obboloota koo keessuma haala amma jirru keetti jireenya amma kee jiraannu keetti qilleensa amma keessa jirru keetti yerootti beektonni dadhaban yerootti ogeessonni dadhaban yerootti abbaan qabeenyaa dadhabe yeroo itti beenna warri jedha waan godhan dhaban harka isaanii qabatanii ol deebi'anii maaltu nu baasa jedhan keetti aniifis waan tokko beenna aniifis waa tokko nuuf galeera anaaf isiniif garuu inni harka isaa diriirse ba'aa kee fudhadhuu kottu ba'aa kee duwwaa miti ba'aa obboleessa kee fidii kottu ba'aa obboleettii kee fidii kottu ba'aa fira kee fidii kottu ba'aa biyya kee fidii kottu ba'aa addunyaa kanaa fidii kottu roollaatiin isellaa guudii ba'anni sirraan fuudha. Isinirraan fuudha. Miixuu jira biyya lafaa keessa. Gogaa da'aa jirti biyyi lafaa. Mootonni gogaa ciniinsifachaa jiru. Beektonni gogaa ciniinsifachaa jiru. Dubartiin yeroo mucaa da'uuf ciniinsifattu. Wanta dhufuuf jiru beetti. Muddama sana keetti mucaa ishee arguuf hin muddamti. Mucaa ishee mucaa fayyaa argitee gammaduudhaaf waan jirtuufi. Ciniinsuu abdii qabu ciniinsifatti dubartiin gaafa mucaa da'uuf ciniinsifattu. Biyyi lafaa warri keessumaa gooftaa hin qabaanne har'a garuu ciniinsuu gogaatti jiru. Ciniinsuu waan qabnetti jiru. Ciniinsuu waan fidan hin jirre tokkotti jiru. Yeroo kana gaa qulfiinsaa obboloota koo anaaf isin harka jirra. Warra gooftaa beekne nu harka jirra. Warra Waaqayyo nu wajjin jira jennu harka jira. Warra sagaleen kun fidaanatti kennaa ani isinirraan boqochiisa ani isiniin baadha nuun jedhe harka jira. Riillavani sellagatu urre baki paran dillatu urre menimad kottu goftaan siwamar gara fayina kana kottu arra gara jireenya kana kottu arra inni warra isatti amanan duwwaa foflaate miti biyya lafaa guutummaa foflaate saba hundumaa foflaate gosa hundumaa foflaate qomoo addaan hin baafne bifa addaan hin baafne lammii addaan hin baafne beekaa wallaala addaan hin baafne ikla kottu gara koo kottu gara koo inni jedhe sun riifa nama allisentia maa tokkotu addaan hin baasin arra sarkasaa ballisee kottu gara koo ani jireenya kottu gara koo ani fayyina kottu gara koo isa kaleessaa sitti hin lakkaa'u sin barbaada mucaa kooti sin jaalladha dhiiga koo siif lolee barruun koo siif waraaname mataan koo siif gonfoo dhiphinaa gonfoo qoraattii baate qonqon koo siif hadhaa dhugee raakaan yaazellaa buuni ma'arelee beenti rafa ashirii dibooti eppoo nama addiini se'ellabaanii moore ekiriimaas isiin barbaaduufi siin qulleessuufi hadhaa nannan dhuge sun inni yeroo hadhaa dhuge sun siin garuu bishaan qulqulluu bishaan fayyinaa ittiin si fayyisuufi kottu gara koo roobaan yaasant harkin akkasitti diriire kun golee hundumaarraa saba waamuuf golee hundumaarraa bifa fakkaattii waaqayyoo waamuuf bifa fakkaattii waaqayyoo amantii kamirratti hundaa'u waldaa kamirratti hundaa'u uumama harka waaqayyoo irratti hundaa'u uumama waaqayyoo bifa isaa kanatti fakkeenya isaa kanatti uummatetti hundaa'u uumamni harka waaqayyoo uumaan harka waaqayyoo bifa waaqayyootiin kan uumaman warri hafuura jiraataa itti baafate eenyuun fakkaatu yoo jenne Kiristoosiin fakkaatu. Isa isaan uume fakkaatu garuu wallaaluma isaaniirraa waaqota adda addaa waaqeffatani wallaaluma isaaniirraa wadduu ammoo waan adda addaatiif garba ta'anii jiraatan malee kan isaan fakkaatan uumaa harka waaqayyooti. Uumaa harka waaqayyoo kanarratti immoo yeroo kana
Labsiitu labsamee jira. Labsii maalii? Labsii baduu, labsii du'aa, labsii abdii kutachuutu labsamee jira. Labsii kana gaanaaf isin waa tokko qabna. Natti kenni, ani siin baadha. Waanjoo kee hundumaa isatti dhiphatte, isatti dadhabde, isatti abdii kutatte, isatti ani kana booddee jette. Obboloota koo, aniif isin abdii guddaa keessa jiraachaa jirra. Garuu biyyi lafaa raafamaa jirti. Abdii kutachaa jirti. Mootonni abdii kutachaa jiru. Gurguddoota abdii kutachaa jira. Abbaa qabeenyaata abdii kutachaa jira. Isa kana keessatti yeroo kana dhaabannee isaaniif araara akka kadhannu, isaaniif dhaabannee abdiin isaanii inni jalaa dhokate, inni jalaa unkurame, inni jalaa citaa jiru kun akka isaaniif haara'u fudhannee gara isaatti akka dhiyaannuuf sagaleen kun kan nuuf kenname. Isaaniif humna haaraa akka kadhannuuf, isaaniin gara fayyinaatti fuula Waaqayyoo duratti isaaniin baannee akka dhiyaannuuf. Yaa obboloota ko, dur waa'ee mucaa keenyaa duwwaa kadhanne yoo ta'e, waa'ee maatii keenyaa duwwaa kadhanne yoo ta'e, waa'ee waldaa keenyaa duwwaa kadhanne yoo ta'e, riiklaavani moseetti rifa'ani mood daangaa keenya bal'ifnee adda ardiirra jirruuf kadhannu, daangaa keenya bal'ifnee mootummaa keessa jiraannuuf kadhannu, daangaa keenya bal'ifnee naannoorra jiraannuuf kadhannu. Riilaavani mosinteer mana kee atuuti nagaatti jiraattu, mana kee atuuti boqonnaa qabdu, hollaan kee muddamatti jiru yoo jiraate sababa keetiin nagaa argata, sababa keetiin boqonnaa argata, sababa keetiin lubbuun saara galfatti. Waa'ee hollaa kee iyyi fuula Waaqayyoo duratti, waa'ee biyya keessa jiraattu iyyi fuula Waaqayyoo duratti, waa'ee naannoo keessa jiraattu, waa'ee mootota keessa jiraachaa jirtu, waa'ee mootummaa keessa jiraachaa jirtu. Riivaani mosenteere lebad isanni kaleessa balleesse, isanni kaleessa si cuunfe, isanni kaleessa waan adda addaa gochaa ture. Isa dhiisi araara kadhadhu fuula Waaqayyoo duratti. Nutti araarami, nutti araarami, anatti akka nama tokkootti araarami, sabani keessa dhaladheetti araarami, biyyaani keessa jiraadhutti araarami. Riiva nama suntere lebeenni arisen. Kanaafi kan sagaleen kun baasitti ulfaate fudhadhuu gara koo kottu kan inni jedhu, harka bal'iseen jira gara koo kottu, dhiphadhee waa'ee kee dhiphina kee baadhee ati boqodhu siin jedheen jira gara koo kottu. Ati akka gammaddee jiraattuuf ani dhiigan siif dafqe. Ati kana booda deebitee yaaddoodhaan dafquu hin qabdu, dhiphinaan dafquu hin qabdu, gidiraadhaan dafquu hin qabdu. Waa'ee kee an fuudhee fannoo gubbaarra ooleerra riiglee doni ma azedi puri ma aturi le ventiri le akudia giraponi ma saturi le venkudia sauri le pana ma katiri ma asidi le ventia. Hallelujah, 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 hallelujah. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Warra carroomne, warra kana arganne, warra ayyaana kana arganne, humna kana arganne, warra har'a biyya lafaa keessa beektota baay'ee jiraniif, biyya lafaa keessa dadhaboota baay'ee jiraniif, biyya lafaa keessa dhukkubsatoota jiraniif, biyya lafaa keessa warra ituu isan beeki waan adda addaa Waaqa itti fakkaate isaaf sagadaa turaniif, har'a garuu nuyi araaraan fuula Waaqayyoo duratti akka dhiyaannu Waaqayyootu nagaa nuu laate, Waaqayyootu araara nuu laate, Waaqayyootu yeroo nuu laate, carraa nuu laate. Riikliivaniyaa harka isa diriiree jiru kanarra ba'aa biyya lafaa kanaa keenya, ba'aa moototaa keenya, ba'aa beektotaa keenya, ba'aa ogeessotaa keenya, ba'aa dadhabootaa keenya, ba'aa warra namoota hundumaa himurii xiqqaa warra garaa kee jiranii qabee hamma warra dulloomaniitti baasa. Fannoo kanarra keenya yeroo kana sababa isaa annan baadhanuun jedhe. Nama nuu baatu jiraam. Ansiifan baadhanuun jedhe. Ansiifan baadha. Atiin baatiin nuun jedhe. Ansiifan dadhabe. Atiin dadhabin nuun jedheera. Ansiifan dafqee. Dhiigan dafqa duwwaamti. Dhiiga dafqee gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos. Waa anaan olchuuf, isiniin olchuuf, biyya lafaa olchuuf, warra bifa fakkeenya Kiristoos itti uumaman, warra bifa fakkeenya Waaqayyootti gara biyya lafaa kanatti hafuura jiraataa, hafuura ogummaa, hafuura beekumsaa, hafuura dandeettii adda addaa uumu Waaqayyo itti kenne warra gara biyya lafaatti erge kana isaaniin olchachuuf dhiiga dafqee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin rukutame, hin kabalame, qullaa dhaabate.
Ipalabantore be elabani mo shikrabat. La sako orobanti kila adoni mi kirabani mod eleben. Yoro kana ija kenya kana angara waaqayyo lilalle waaqayyon kananna. Hallelujah galanni waaqayyo tifatau. Galanni waaqayyo tifatau. Rovani me eleventore ke laboni mi iribana saturi leven ki araban. Jillovana makudi masatudi leveni mad. Waaqayyo galanni sifatau. Waaqayyo galanni sifatau. Warra dadhaboota jaallate taa galanni sifatau. Yeroo addaa yeroo boqonnaa qabu kana kan nu laachuu barbaadde waaqayyo. Yerootti uumamaan marka kee fuula kee barbaaddatu kana kan nu laatte ati galanni sifatau. Yaa waaqayyo gooftaa. Gooftaa keenya araara si kadhannaa nutti araarami. Anas yakkee natti araarami. Mana koo si yakkee natti araarami. Sanyii koo si yakkee nutti araarami. Lammii koo si yakkee nutti araarami. Gosan irraa dhaladhe si yakkee nutti araarami. Waaqayyo gooftaa keenya akka sabaatti saba kootti araarami. Akka biyyaatti biyya kootti araarami. Yaa waaqayyo gooftaa biyyan keessa jiraadhu kanatti araarami. Addunyaa kanatti araarami. Waaqayyo laa ogeessota si yakkee ogeessotatti araarami. Waaqayyo laa mootota si yakkee moototatti araarami. Waaqayyo geggeessota biyyaa si yakkee geggeessota biyyaa kanatti araarami. Araarri lafa keenyaaf, araarri muka keenyaaf, araarri bishaan keenyaaf, araarri ardii nuti irra jiraannu kanaaf nagaan haa ta'uuf, araarri haa ta'uuf. Waaqayyo harki kee araaraaf diriiree jira. Eekkamsaaf hin tura. Maqaa Yesuus Kiristoosin yeroo kana ergamaan du'aa lafa kana irratti ergame hin dhowwinaa kan aka'u. Ergamaan du'aa ardii kana irratti diriirfatee jiru. Yaa Waaqayyo warra bifa keetti uumaman kan doorsisaa jiru. Yaa Waaqayyo kan gosaan biran dabarre, kan amantiin biran dabarre, kan waan hundumaan biran dabarre, qabeenyaan biran dabarre, mana gaarii jireenya bareedaa, lafa fokkisaa jireenya fokkisaa qabaachuun kan biran dabarre. Ergamaan du'aa lafa kanatti gadhiifame hamma humna du'aa ka'uu fannoo Kiristoosiin hin rukunna. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ergamaan du'aa kun rukutame lafa kanarraa haa ka'u. Karaa adda addaan sagalee dadhabbii hawaajii du'aa kana hawaaju karaa adda addaatiin miidiyaa qabate ofiisaa kan ol ulfeessuu barbaade hafuurri du'aa lafa kanarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan ka'e ta'u. Hafuurri du'aa saba kanarraa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan ka'e ta'u. Hardii kana qabatee raasaa kan jiru dhukkubni hafuura koronaa vaayirasii jedhamee biyya lafaa irratti gooftaa hangoonsaa fi aboonsaa ol ka'ee mul'ate hamma maqaa Yesuus Kiristoosiin hin busheessinaa kan bushaaya ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa busheessuu duwwaa miti. Ergamaan du'aa saba kee dhiphisuuf ba'e. Ergamaan du'aa addunyaa kana raasuuf ba'e. Ergamaan du'aa ardii kana raasuuf ba'e. Golee irraa dhufetti maqaa Yesuus Kiristoosiin haa deebi'u. Lafa irraa ka'etti maqaa Yesuus Kiristoosiin haa deebi'u. Yaa Waaqayyo laa gooftaa isin ifa biyya lafaa kanaati jette. Isin soogidda lafa irraati jette. Amma ifa keenya qabanne addunyaa kana irratti hin bobbaana. Ardii kana irratti hin bobbaana. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ifaati addunyaa kana irra facaaftee jirtuun. Ifaati addunyaa kana irra dhaabbattee jirtuun. Ergamaan du'aa ifa sanaan gubatee lafa kana irraa baqee kan badee ta'u. Ergamaan abbaa ormaa, ergamaan saba kee doorsise, ergamaan uumaa harka kee humna dhowwate, ergamaan yaa Waaqayyo gola nama hundumaa galee raase har'a raafnee buqqifna. Humna haboo cummaaduu kennamen ardii kanarraa hin kaafna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ardii kanarraa humni isaa haa ka'u. Ardii kanarraa humni isaa haa dadhabu. Yaa Waaqayyo laa gosarraa dhalannerraa humni isaa haa buqqa'u. Sabarraa dhalannerraa humni isaa haa buqqa'u. Biyya keessa dhalannerraa humni isaa haa buqqa'u. Biyya keessa jiraannurraa humni isaa haa buqqa'u. Lafa kanarraa yaa Waaqayyo gooftaa gola moototaa inni gale, gola beektotaa inni gale, gola wallaaloo inni gale hinambisu jedhe saba hundumaa inni tuttuke, lafa hundumaa inni tuttuke. Warra yaa gooftaa bultoo hin qabne eenyuyyuu waa'ee isaanii hin beekne karaa irra jiraatan maqaa Yesuus Kiristoosiin isaanii uumaa harka keetiiti.
isaaniinis yeroo kana gooftaa isaan irrattis marsee kan jiru afuurri dhiphinaaf rakkinaaf du'a maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan irraa haa ka'u. Yaa Waaqayyo gooftaa kana hin goota galanni siif haa ta'u. Waan lafa kana millatte ergamaa du'aa kana waan kaafteef maqaan kee haa eebbifamu. Yaa Waaqayyo gooftaa ergamaan du'aa riillaa baanni sellaa booni me'eer yeroo kana humni isaa waan dadhabuuf yeroo kana harfiin isaa waan laafeef yeroo kana gooftaa waan bushaa'eef humni isaa baay'ee darbeen hojjetu kana booddee yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Humni isaa dadhabee yaa gooftaa waan bushaa'eef har'a finnee laafannoo kanarratti cinqarreerra isa ganneerra natti fidaasitu jedhee hin dadhabne sitti finne yaa gooftaa. Ilaa yaa Waaqayyo gooftaa ani harka koosaafan bal'ise anarra ka'aa baasinitti ulfaateette nama hundumaatti ulfaate saba hundumaatti ulfaate hardiirratti ulfaate argame amma kanaaf finne akkuma sagalee keessatti laanneerra maqaa Yesuus Kiristoos waan nurraa fuuteef immoo si haa galatu. Yaa Waaqayyo gooftaa isa baraase isa lafa raase isa dhaloota raase isa dhalootaan hin dabartan jedhe hafuura kana waan gooftaa fannoo irratti amma cinqarteef galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo laa guyyaa yaadannoo fuula kee dura jiru hafuura nagaaf lubbuu boqonnaa qabuun yaa Waaqayyo sabi hafuura baafatee guyyicha waan yaadatee dabarsuuf maqaan kee haa ulfaatu. Yaa Waaqayyo gola nama hundumaan ni raase saba hundumaan ni raase hafuurri kun yaa gooftaa waan iddoo dhabe waan gati dhabe dhukkuba tuffatamaa waan ta'eef maqaan kee haa ulfaatu. Yaa Waaqayyo kan waa hin baafne ta'e waan argameef gooftaa sagaleen isaa inni baroodaa ture yaa Waaqayyo humni isaa ammaan dadhabeef maqaan kee haa eebbifamu. Akka waan oomaa waa hin baafneef ituu inni jiru sammuu namaa kee alaana xoofna sammuu namaa kee allee maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfina qabaachuu kan barbaade iddoo qabaachuu kan barbaade ulfaachuu kan barbaade hafuurri kun maqaa Yesuus Kiristoos yeroo kana laaphis hafuura qulqulluu sammuu namaa haa xoofna laaphis hafuura qulqulluu laphee namaa haa xoofna laaphis hafuura qulqulluun yaada garaa namaa haa xoofna riillaa baanii moo sendereleedi sabi boqonnaa dhabee maqaa Yesuus Kiristoosiin amma boqonnaan sabaaf haa ta'u. Sabi waan biraa darbee yaaduu dadhabee amma maqaa Yesuus Kiristoosiin ilaa gooftaa galmee moofaan kun haa ka'u galmeen gatii dhabe kun haa ka'u galmeen dadhabaan kun haa ka'u galmeen homaa waa hin baafne kun ka'ee gooftaa sabi kee waan haaraatti waan darbeef maqaan kee haa ulfaatu. Galmee kabiraa waan bantee fuula saba kanaa keesseef fuula warra miidiyaarra hojjetanii fuula warra ogeessotaa fuula warra moototaa warra biyya geggeessan yaa Waaqayyo galmee kabiraa waan bantee keessuuf maqaan kee haa eebbifamu. Yaa Waaqayyo gooftaa ilaa si kadhanna gooftaa koo biyyi lafaa raafamaa muddama ishenitti jirtu sitti laanne arratti si galateeffanneerraa maqaan kee haa eebbifamu. Yaa Waaqayyo haala adda addaan immoo kan raafamaa jiran ammas si kadhanna maqaa Yesuus Kiristoosiin raab gola namaa jireenya namaa situ beeka yaa Waaqayyo namoota addunyaa kanarra jiran hundumaaf amma yeroo kana maqaa kee waamna keessaa addaan baafne yaa Waaqayyo biyyaan nurri keenya itti citeef maqaa kee waamna. Gola mana keenya gola saba keenya gola dadhabootaa gola yaa gooftaa biyyeessota amma yeroo kana galuun jaalala kee haa ta'u. Yeroo biyyi lafaa qollofattee teesse yeroo biyyi lafaa kan ishee kan ta'etti balbala deddeeffatte yaa Waaqayyo warri ati uummatte biyya lafaa kana kee jiran bultoo isaanii har'aa boriif bakkee kana hannaane eegumsa harka keetti laannaa maqaa Yesuus Kiristoosiin biyya nuti irraa dhalanne bidda du'an nuura keenyaa riilaa ba'antoodha ati eegi ati harka kee irra diriirsi ati jaalala keetiin qabi yaa Waaqayyo sabi kun muddamaa yeroo hundumaa muddammi kun daangaa dhabe amma daangaa godhatu maqaa Yesuus Kiristoosiin muddamni saba irraa dhalannee daangaa haa qabaatu. Yaa Waaqayyo maaloo gooftaa boo'ichi irraan gadeen yaa gooftaa saba narraa haa dhaabbatu. Yaa Waaqayyo gooftaa mootummaatti darbee saba kana inni dhiphisu hafuurri saba kanaan hin dabartan jedhu hafuurri saba kanaan hin bisu kan kee kan ta'e hin argattu jedhu liikooni ma'addeen sellaade hirrukunnaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Waaqayyo sabi kun abdii ifa kee haa argatu sabi kun aduu nagaa kee haa argatu anarraa baraani nagaadhaa jette anarraa baraani garraamiidhaa jette anarraa baraani jaalalaa jette maqaa Yesuus Kiristoosiin kun saba keenyaaf haa raawwatu. Yaa Waaqayyo saba hundumaa saba akkuma kana nagaa hin qabne boqonnaa hin qabne haala garaa garaa rakkina adda addaa keessa jiran maqaa Yesuus Kiristoosiin isaan
isaaniinis birmadhu yaa waaqayyo gooftaa. Harki nagaa sun, harki kee harka araaraa sun, harki kee harki jaalalaa sun ariifatee yaa waaqayyo biyya lafaa kana qaqqabu. Ariifatee yaa waaqayyo saba kana qaqqabu. Ariifatee yaa waaqayyo ardii kana qaqqabu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dheekkamsa adeemaa yaa waaqayyo dhukkuba bara kee jirurra yaa waaqayyo karaa hundumaa yaa gooftaa saba kana eeguun jaalala kee haa ta'u. Gooftaa killaa ibiddaa itti jaari, killaa nagaa itti jaari, killaa jaalalaa itti jaari, killaa ulfinaa itti jaari. Waaqayyo kana hin goota maqaan kee haa eebbifamu. Galan ulfinni hoquwaan guddinni barabaraan daddabalee siif haa ta'u. Waaqa keenya hundumarra caalaa si beekuuf si jaallachuutti immoo akka guddannu nu gargaari. Biyya lafaa amma libsuu ijaatti baxxee baddu duukaatuuf nu yaa waaqayyo. Bal'aan inni mootummaa kee barabaraa akka nu hin dabarre guyyaa guyyaatti ayyaana kee keetti nu eegi. Guyyaa guyyaatti adeemsa miilla keenya, guyyaa guyyaatti yaada garaa keenya, guyyaa guyyaatti ilaalcha ija keenya, guyyaa guyyaatti yaa waaqayyo leeboonii ma'araa laba diimoodhe beennatu seenuu karaarraa kaanne akka hin argamne, hin arginatu seenuu jaamne akka hin argamne, hin beennatu ennu wallaalle akka hin argamne, hin nageenyatu ennu duunne akka hin argamne maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin sanyiati nu keessa fudhannee garatitti deemaa itti deemuuf akka dandeenyu, hojjechuu akka dandeenyu, sanyichi yaa gooftaa isa garaa gubbaa bu'ee akka ta'e hin argamne, sanyichi yaa gooftaa isa qoraattii kee bu'ee akka ta'e hin argamne, sanyichi yaa gooftaa isa biqilee guddachuuf kee gidduutti uudame akka ta'e hin argamne, sanyichi jireenya wantoota kanaa keessa jiru, sanyichi nu keessa jiru yaa waaqayyo, sanyichi isa hundee gaarii godhate, hidda gaarii godhate, oliittis gadittis hundee isaa gadi fageeffate, olittis guddachuu ija gaarii laachuu danda'e yaa waaqayyo. Isa akka taanu nu gargaari maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Haleluuyaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa obboloota koo jaalala Kiristoos ittiin nu jaallateen hunda keessan nan jaalladha. Ayyaanaaf nagaa waaqayyo keessa jiraadha. Waaqayyo hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Akkuma sagalee amma hin raafaminaa biyyi lafaa yeroo raafamu, hin dhiphatinaa biyyi lafaa yeroo dhiphatu. Garuu waa tokko beekaa natti kennaa jedhe sagalee ammaa kana fuula wanni kotiirras nan ka'a dubbifadha. Sagaleen waaqayyo guyyaa guyyaatti nama aaressaa, guyyaa guyyaatti nama fayyisaa. Waa'ee sababa isaa ammaa kanaaf ituu hin taane yeroo hundumaa amma biyya lafaa keessa jirrutti rakkina hin qabdan hin jenne gooftaa keenya Yesuus Kiristoos amma biyya lafaa keessa jirtanitti gidiraa qabdu. Ani garuu isa moo'eera jedhe. Isa moo'ee sana keessa jiraachaa jirra. Isa moo'ee sana wajjin jiraachaa jirra. Inni yeroo hundumaa harka keenya qabee gara gaarotaatti ol baasa nu geggeessa. Maqaan waaqayyo haa ulfaatu. Eebbifamaa ayyaanaaf nagaa waaqayyo jaalala Kiristoos kee jiraadha. Waaqayyo isin wajjin haa ta'u.